Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Yooyyaa malee yooyyaa, dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo, sagantaan keenya kan Naayiroobii keenya irra dhufu am jalqabu. Qophii irra keessatti sababoota waraanii naannoo Tigraay ba'eef tokko jiraatonni loltoota haleeluu jedhan. እየደረሰበት ስለሆነ Humni lammii kooti jedhee dugda isaa kennee deemu guyyaa guyyaan haleellaan irratti raawwatamaa waan jiruuf, yeroo aara galfii yoo kennine wanti bara dabre nu yaaddessaa ture. Miseensa gumii sabaa Abbuseen Dheengee kadhiyoo Naayiroobii du'e eenyu? Namni si hin mufachiifne, kan rakkoon hin mufachiifne, nama ofirraa yaadu, nama gara ofirraa gara naannoo qabsootti yaadu, nama kokkomnaa, nam taphataa, nam qoosaa, nam baay'ee. Kanadaatti ho'ii cimaa lubbuu nama hedduu galaafachuu fi oduu dabalataa nu waliin tura, an Asli Galgalooti. Dhaggeeffattootteen oduuteen jalqabaanii, mootummaan Itoophiyaa murteen loltoota magaala Maqalee keessa baasu murtoo siyaasaa malee dhimma waraanaa mitii jedhe. Humni Tigraay ammoo magaala Maqalee fi bakkeewwan biroo waraanaan injifachuun qabachuu himaa jira. Gaafa humnoonni Tigraay magaala guddittii naannichaa qabachuun ibsame, mootummaan Itoophiyaa ammoo dhukaas dhaabuu gam tokkoon labsuun ni yaadatama. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad ibsa kennaniin raayyaan ittisa biyyaa achii akka ba'uu fi murtee dabree akkanaan hima. ወገኔ ብሎ ጀርባውን ሰጥቶ የሚሄደው ኃይልም በየቀኑ ጥቃት እየደረሰበት ስለሆነ Humni lammii kooti jedhee dugda isaa kennee deemu guyyaa guyyaan haleellaan irratti raawwatamaa waan jiruuf, yeroo aara galfii yoo kennine wanti bara dabre nu yaaddessaa ture har'a nu hin yaaddeessu. Misaa'elaa fi meeshaalee keenya baasneerra. Akka kaleessaatti dhimmi ittiin sodaannu hin jiru. Dabalataan ammoo haala amma jiruun wanti ganna kanatti dursa itti kenninuuf dhimmi biraa waan jiruuf, maallaqa, humna namaa fi hidhannoo keenyas qusannee gara dhimma ijoo ta'etti yoo xiyyeeffanne wayya jechuuni. Ji'oota 8 darbaniitti maallaqa naannichaa ba'ee jedhan kan himu ministeerri muummee Abiy, jiraatotni naannichaa waraana mootummaa irratti haleellaa raawwachuu hima. ባለፉት 8 ወራት በወታደራዊ መስክ ካለው ወጪ ውጪ Ji'oottan 8 darbanitti baasii loltummaan jiruun ala, rasaasa, nyaataa fi uffannaa hin dabalatu. Kanaan alatti daandii, ibsaa, fayyaa, barnoota, ijaarsota garaagaraa fi soorata dabalatee raawwachiisuuf Tigraay keessatti birrii biiliyoona 100 ol baasneerra. Birrii biiliyoona 100 jechuun bajata barana qabannu keessaa harka 20 jechuudha. Biiliyoona 100 jechuun bajata waggaatti Tigraayiif ramadnu dachaa 13 fi 14 ol jechuudha. Waggaatti biiliyoona 8 qabannaayyuu. Baasii fi dadhabbii kana hunda erga goone booda garuu humnuma keenyaan sarara ibsaa suphuuf namoonni deeman du'aniiru. Nyaata raabsuuf wayita deemanitti ajjeefamaniiru. Tajaajila bilbilaa dabalatee kaanis ijaaruuf kanneen deeman balaan garaagaraa irra gaheera. Haa ta'u malee namni tokkollee waan gaarii hojjechaa jirtu, itti fufaa kan nuun jedhe hin turre. Hunduu sababa keessaniin beelli galaa jira. Dhiyeessii dhorkitan, koominikeeshiniis danqitan, waraana dhaabuu diddan, waraana Eertiraa galchitan kan jedhanii fi himannaawwan wal fakkaatoo taantu ture. አምና እንደምንሰጋው አይነት ስጋት በኢኮኖሚም በወታደርም በምንም Sodaa bara dabre keessa gama diinagdee, waraanaa fi kaan hin qabnu waan amma hin jirreef, sodaa amma harkaa qabnu dhiisnee achitti humna keenya yoo qisaasne lama dhabduu ta'uurra dabree faayidaan biraan irraa hin argamu. Jalqabarraa akka mootummaatti waraana yuunifoormii uffatee sarara qabuu fi bakka itti dhaabbatu kan beekutu nu mudatee ture. Kanaafis guyyoota 15 fi 20 nutti fudhate. Waraanni akkanaa kun guddoo nu hin rakkifne. Boodarra haala murtaa'een hir'atus garee shiftaa tahee dhokatutu nu mudate. Haala teessuma lafaan kan rakkisu ta'us barbaadnee muraasas qabnee garii ammoo tarkaanfii irratti fudhannee turre. Kana gochuufis teeknooloojii fayyadamuu dandeenyee turre. Lolli amma jiru garuu jijjiirameera. Waraanni amma jiru mandara kamiyyuu loltuun yogguu deemu nyaapha tokkollee hin argu. Ummata callaa argata. Loltuun achi gale lakkoofsi isaa yoo bicuu ta'e, diinni tokkollee hin jiru jechuun keessa dabree otoo hin deemin dugda duubaan namoonni baay'atanii weeraruun gajaraa fi kilaashaan haleelu. ያሉ ሰዎች ወረውት በክላሽም በገጀራም ይጨፈጭፉታል። Raayyaa ittisa biyyaatti qindeessa ijaarsa waraanaa kataan Leeftinant Jeneraal Baacaa Dabalee, waraanichi haala isaa waan jijjiireef raayyaa ittisa biyyaa achi ba'uu fi sabab ta'ee jedhe. ትግራይ ተከባሃል። የከበቡህ እነገሌ እነገሌ ናቸው። እነዚህ ማጥፋት አለብህ። Tigraay marfamteetta. Kan si marse jara kana fa'aati. Isaan balleessuu qabna. Kanaan dura falmitee bilisa kan baafte har'a si weeraruufi qabeenya kee fudhatanii deemuufi. Kanaaf ka'i jechuun irra deddeebiin duulli ture. Kuni maaliifi? Nu waliin loluu caala uummata of dura qabuun nu waraanuufi. Sana booda sanyiin kakaasuun hawaasni hiriiree akkaataa kanaan wayita dhufu hawaasa kana ajjeesuun amala loltoota keenyaa miti. Tigraay keessatti humni bobbaafnee fi shororkeessitoonni akka qabaman nuti barbaannu waliin gitani. Jeneraalota 17 hin caalanne, siiviloonni 10 hin caalanne. Nuti garuu loltoota 50,000 caalan naannichatti bobbaafne. Tigraay kan seennee fi olaantummaa seeraa kabachiisuufi malee Maqalee yookiin immoo iddoo biraa bilisa baasuuf miti. Yeroo sanatti Maqalee qabannaa sababni jennee fi gatiin yeroo sanatti qabdu amma akka hojii waraanaatti gargari. Juntaa qabuuf asiif achitti loltoota bobbaasuun faayidaan ammatti qabu xiqqaadha. Sababiin isaa juntaan Itoophiyaaf sodaa guddaa nu. Shororkeessummaan TPLF Tigraay keessatti uume daangaa hin qabu. Gara giddugaleessaatti Affaar, Raayyaa, Eertiraa fi Umaraatti socho'uu kan jedhamu humna dhabus yeroo kamiyyuu shororkeessitoonni kan raawwatan waan ta'eef waraanni keenya sadarkaa to'achuu danda'urraan geenyeerra. Ministeer Deetaan Ministeera Dhimma Alaa Ambaasadar Ridwaan Hussein gamisaatiin mootummaan Itoophiyaa ammaan booda wanta naannoo Tigraay keessatti raawwatamuuf itti gaafatamuu hin danda'u jedhu. Dhaggeeffattootni amma oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabaanii Kanadaatti eegi jimaataa ho'i cimaan lubbuu namoota 130 ol galaafachuu himan. Asiin dura qilleensi biyyattii digirii seentigireedii 45 dabree hin beekamu. Amma immoo 49 ta'uu ibsan. Bulchaan Raashiyaa Vladimir Putin UK fi US'n waraana isaaniitiin nutti tuquu jirtii jechuun aarii qaban ibse. Waraanni addunyaa sadaffaan ka'uu hin danda'u, garuu biyyoonni kun buufata waraanaa dhaatu Ukraine jirtu dhaabbachuu yaaltee jedhe. Putin biyyooti tuniin lafteennatti waan nu barbaadatteef mo'achuu hin dandeettu jedhe. Ministeerri Dinagdee Aljeeriyaa Eyman Ben Abdurrahman akka ministeera muummee muudama. Eyman ka duraanii durtaa baankii biyyaalessaa ture kufaatii dinagdeetiif aangootti dhufee jedhan. Adda Bilisummaa Oromoo ABO'tti miseensa gumii saabaa fi itti gaafatamaa dippiloomaasii biyya alaa ture Aab Dheengee Huseen kan jimaata dabree Naayiroobii lubbuu dhabee nam qabsoo Oromoo keessatti qooda guddaa qabu jedhanii hiriyoonni qabsoo keessa waliin turan. Gaaf jijjiiramni dhufee jedhanii miseensonni ABO biyyatti galan karaa Booranaa Gujiitti hoogganaa ta'ee kan geggeessaa ture is ta'uu himan. Nam jabaa, nam qaroo, nam taphataa fi qabsaawaa dhabnee jechuun namoonni hedduun gad qaban ibsachaa turan. Aab Dheengeen bakka dhaloota isaa godin Booranaa aanaa Mooyalee tawwaalam. Aabba Fatu Qaalichaa firaa fi jaalisaa. Nama waraana zoonii kibbaa hundeesse keessaa saglii tokkoon warra jalqaba qabsoo zoonii kibbaa dhaabe keessaa nam tokko. Gaafa sunirraa jalqabee hoogganaa waraana kanaa gargaraa irra ture, miseensa gumii sabaa ta'ee ajajoota zoonii kibbaa keessaa tokko ture. Achirraa ka'ee miseensa gumii sabaa achumatti ta'ee, achirraa ka'ee hagamma harri wareegamuutti har'a miseensa gumii sabaa yookaan miseensa shanii gumiiti, qaama central committee 11 keessaa nam tokko, itti gaafatama dippiloomaasii biyya alaati. Gaheen isaa gahee gargaraa irra ture, bifa gargaraatiin biyyoota gargaraa irratti gara Soomalii, Taanzaaniyaa, Ugaandaa haga Saawud Afrikaatti illee nama waan dippiloomaasii kan hojjechaa ture keessaa tokko jecha. Guyyaa inni lubbuu dhabee namoonni garii balaa konkolaataatiin lubbuu dhabee jedhan, kaan ammoo COVID-19 lubbuu dhabee jechaa turan. Erga inni du'ellee waraqaa duusaa jedhanii miidiyaa hawaasaa irratti waraqaa wayii maxxansaa turan. Waggoota dheeraa fi qabsoo keessa waliin turee fi agduu isaa wal'aansetti barbaadaa akka ture jaalii isaa Eedin Waaqoo oduun tun dhar ta'uu hima. Maaliin akka dhukkubsatee fi yaadannoo isaa akkanaan hima. Jaalleen geenyi nama waan hedduu jaalatamu. Jaalleen geenyi nama nam beelsi hin mufachiifne, kan rakkoon hin mufachiifne, nama ofirraa, nama naf ofirraa sabaaf yaadu, nama dursee jaallan qabsooti yaadu, nama gara ofirraa gara jaallan qabsooti yaadu, nama kokkobnaa, nam taphataa, nam qoosaa, nam baay'ee taphatu, nam baay'ee qoosa jaalatu, nam baay'ee qoosa dhaqas. Jaalleen dhabuun baay'ee baay'ee waan beeku hedduu hedduu nu gaddisiise. Kanaaf jaalleen waan yaadatamuun baay'ee qaba, baay'ee qaba. Waan danda'e callaan ibsi, waan namni tokko callaan danda'e ibsi. Yeroo tokko opereeshinii wayiin nutti ka'ee, opereeshinii sunirraa helikoophitarii wayii dhufee, helikoophitarii kaan akkan gubbaa ga'ee nam wayii waliin muku jalaatti dhokatan. Jaalleen jala ijoo sirbee innaan ammoo atini ka helikoophitarii nurraa wanni tuuti sirbita innaan maal goon dhufe dafne nu fixu fixu. Waaqni hambisuu isaa hambisuuti garuu gammachuun duuni qabsoo keessa jirra, wanni dhibiin hin jirtu jedhee jaalkaanti deebi. Kanaaf waan baay'ee nam dirqisiisate, nam rakkoon rakkoo feeteyyuu isaa gammachuuti jaalleen kenni nama akkasii ture. Kanaaf ammoo yoo gara haal fayyam isaatti si seene, jaalleen guyyaa amma duukana irraa aga guyyaa 25 yookaan 26 dhukkubsatee ture. So dhukkuba kana aga guyyaa 10tti kemestuun gargaraati hospitaala Miliqaa garaa irraan yaa'aa ture. Yeroo jalqabaatti nimooniyaan nu jedhanii dawaa sun nyaachaa ture. Wanti kun wama hin goone fennaan deebinee hospitaala geessine. Covid kan ilaalan, Covid ilaalan, guyyaa 3n duubatti yoo deebi'ee Covid qabdaa jedhanii, garuu amalli isa qilleensi kun ol ba'uu dide, akkasitti lubbuun isaa baate. Eegas ammoo inni du'e naana akkuma amma ta'e teekinooloojii gargaraan ba'e, xalayaan faca'e, xalayaa hospitaala Kinyaataa irra ba'e ka iccitii jaaldheengee akkaataa inni itti du'e dhanii namni wayii barreessee jira. Kun ammoo warreen kan tolchuu fedhi diina jaaldheengee jaalataaf hin jedhu, akka uummati kun wal nyaatu, akka uummati kun wal adu, akka uummati kun wal shakku godhuuf godhanii. Kanaaf ammoo kun akka xalaa kan warri kun warri olol kan hin goonaa yeroo sunis akka nyaatamu hojii sun agarre. Xalayaan dokumentiin jaaldheengee qabuyyuu wanni maqaan isaa suniyyuu kaama Dheengee Hussein maqaa isaati, garuu maqaan dokumentii isaa sun ta'uu dhabuun, kan nyaatan beeku sun ta'uu dhabuun warri nyaatame. Kanaaf waan uummata keeqan ittiin sobuuf wal nyaachisuuf wanni godhani kana akkasiin nyaatamanii jedhani, baga dheeranii baga salphatanii kana agarsiin jedha. Galatooma, galatooma Abbeedin. Okay, galatooma illee. Waggaa dabree ajjeecha weellisa jaalatamaa Hacaaluu Hundeessaa hordofee Itoophiyaatti jeequmsi guddaatti ka'e. Namoonni hedduun lubbuu dhabanii, kaan madaanii, ka garii ammoo hidhaman. Ganama awwaalchisaa jeequmsi ka'een dargaggoon yeroo san Lamii jedhamu qa'ee maatiitti rasaasan dhahame. Waayilikeen Ammayyoo Ittaanaa Amboo qa'ee isaaniitti dargaggoo kan haasofsiise. Ganam suni maaltu tureen eegala? Gaaf sana ganaman ka'e, ganama erga fatheriin na kaase ganama jechuudha. "Hacaaluu du'e," naan jedhe. "Hacaaluu kamiin?" jedheen. "Hacaaluu Hundeessaa," naan jedhe. Amanuun dadhabe. Achii ganama ka'ee tanan TV'n naan banu dhugaadha. Achi uffata uffadhee, caammaa keewwadhee tanan bahe, nyaatas qursii manaa hin jenne, ijoolleen karaarra jiru. Achi gara Finfinneetti, gara Finfinneetti jedhan ijoolleen, nutis gara Finfinneetti deemne. Achi ganama ergan ka'ee garuma mana Hacaaluu, safarri nagaa ture, iddoo safaraa Hacaaluu jechuudha. Achi poolisoonni garagalanii dhufanii bukkee bukkee qabatanii achiin "Karaa gallakkisaa, karaa gallakkisaa," jedhani. Bakki itti rukutamte eessa? Achuma mana Caaluu fuuldura. Maal gootani jennaan? Yaa'unnaa sana yaa ijoolleetu dhagaa darbachuu jalqabanii, nutis wajjumaan turre kaa ijoollee faana jechuudha achumatti. Kanaaf poolisii wayii duubaan itti fiigee dhufe, achumaan garagalee naan ilaalu kana barbaadee naan jedhe, garagalee naan ilaalu na rukutee bakka achumatti jechuudha. Achi dhiigicha sobee tanan jechuudha. Asirraa fuudhee tanan mataa koo irratti dibe, akkana rukunne deebisanii jechuudha. Achi ammas ijoolleen dhufanii na kaasanii manatti na galchanii, mana isaaniitti jechuudha. Achuma mana Caaluu fuulduraadha. Maal keessa rukutamte? Jilbaa ol jechuudha. Baay'een miidhameera moo baay'ee na dhukkubaa jira. Kana bicha otoo hin ta'in miillis gabaabbateera. Inni dakaas jeessoo baay'ee madeesseera miilichi jechuudha. Waan baay'ee madaa sadii baay'een jira jechuudha. Eenyutu si geesse? Eessatti of barte? Achumattuu of bareetanan ture ergan ciisee jechuudha. Waan ta'e na beeleessee, waan ta'e na dheebeesse, achumaan achiyyuu okaa nyaadheera achumatti ergan ciisee jechuudha. Ergan rukutame okaa nyaadheera, bishaan isa xurii dhugeera. Asin ture gaafa jalqabaa jechuudha. Referral na galchanii guyyaa 12 ergan ciisee refer naa barreessanii gara Xuqur Ambassaatti jechuudha. Gara Finfinneetti. Achittis ji'a tokkoof torban 2 ciisee, achi immoo gara kanatti ni erganii gara Ambootti jechuudha. "Fayyiteetta, waan jettu," naan jedhanii, manattis ji'a 2 moo ji'a 3 waan ta'een ciisee homaa socho'uu hin danda'u. Xiqqoo ergan ture, ji'a 2 ji'a 3 ergan ture immoo na dhukkube baay'ee jechuudha. Miilchisa jeensuu madeesse jechuudha. Innis na dhukkube, inni lafees gargar kan ba'e innis na dhukkube. Baay'ee yaalii si barbaachisa naan jedhu isaan jechuudha. Yaalii akkamii? Yaalii gahaa si barbaachisa. Lafeen baay'ee immoo ni ulfaata naan jedhanii. Sabab kanaa fi barnoota daankutuu kan himu yeroon isaan barumsatti deebi'uu fi hojjetee of gargaaruu dubbata. Gama biraatiin albaamii Hacaaluu sadaffaan Maam Maliisa jedhu erga gabaarraa dhiyaatee guyyaa muraasan booda chaartii iTunes kan Ameerikaa irratti gara sadarkaa jalqaba jira. Kun ati Oromoo fi milkaa'ina guddaa. Dhaggeeffattootni, sagantaan irraa ganuma nu eeggatanii dhaggeeffachuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Mammaasii galgal hanaa "Ilmi abbaan abaare gufuteet dheetaa" jedha. Hiikan isa isaan biraatti maanii comment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Elias Mulugeetaa, gam teknikaatiin Oscar Bunga, kan isaniif dhiyeessan Aslii Galgalooti. Agboor isaatti akkana nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebana hangafamaan dhan bulaa.